jirtu baga nagaan jirtu. Oromoo nagaa jirtu guddalee baga nagaan dhuftu. Akkam nagaa jirtu ilmaan Oromiyaa tokko osoo nafiin kan bahaan gadihaa kan kaabaa fi kibbaa hundumtuu nagaya nageenya eeggadha hundaanuu wal ta'aa. Ilmaan abbaa tokkoo taanee osoo jirru seenaa wallaaluudhaan kan namaa ijaaru aadaa keenya dhiifnee kan namaa jijjiiru amboo ofis goonee wal miidhaatoo jirru maali haalli akkanaa aadaa ofii jijjiiru maali haalli akkanaa aadaa ofii jijjiiru. Laalaa wal ilaalaa fuulli keenyaas tokko seenaa yoo qorannees abbaan keenyaas tokko seenaa gabroonfataa ol qabuunis tokko aadaa fufaan keenya dhabuun miidhaa tokko een akka jeeqaa jiru addaan baasii obbooko een akka jeeqaa jiru addaan baasii obbooko. Ati siin jaaladha ati na jaalatta seenaa kee qoradha atis too qorata argooti barsiisee ati na barsiisa ani si kabajnaan maaliif na tuffatta ani of barumiyya maaliif of sassata atis yoo of batte maaltu sitti hir'ata yooni ofiis batte ilmaan kee barsiista aadaa saba keetiin yoomuma guddifta olii gadi fiigdee maaliif of wallaalta kaanii kan fakkaatte samaaliif dhamaata daaraa bubbee fuutee maalumaaf of goota akki akkanaa kun barsirraa hogota of bari obbooko horgus natti tolta yoo nani miidhame atis ni miidhamta ati yoo ni tolte hundi si jaalata. Ilmaan Itoophiyaa boqonnaa argata Afriikaa guddittii addunyaa furmaata tokkummaa Afriikaaf numaatu furmaata. Biyyi keenya guddaan bari Itoophiyaa biyyi keenya guddaan bari Itoophiyaa. Eenyu kan hin baanu ofii kee ni beekta abbaa keetii qorattee ni beekta afaan sabaaf sablammootaa dubbachuu ni beekta. Itoophiyaa diiguuf samaa dararamta Itoophiyaa diiguuf samaa dararamta. Sabaaf sablammootaa dhiiga dhangalaasee kan lafee gootota sammuun hin dagatu seenaan ni yaadata. Sirriitti hubadhu ati ittiin taphatta ofii keetu beektu waa'ee si yoo beekta afaan siitu
Hoggu hayaadanu Hacaaluu Hundeessaa. Hoggu hayaadanu Hacaaluu Hundeessaa. Mootummaa kaleessaa warri biyyaaf dhabne kan biyya nuuf kennan kennaa adda hin qabne. Takkittii lubbuu fi tajijjiirraa hin qabne. Takkittii lubbuu fi tajijjiirraa hin qabne. Warri ofiin dhabamee qabsoo jiraachisan. Lammii abdachiisuuf kan diina naasisan. Lammii abdachiisuuf kan diina naasisan. Waldaa Shaggar warri dhugaan taatan. Waldaa Shaggar warri dhugaan taatan Itoophiyaa. Yaadannoo agoonuuf kanneen wareegame bilisummaan teenyaas kan lubbuun isaa darbe siidaa haa ijaaruuf lammii kootiif dhaame jannata haa kennuuf rabbumaan uume. Tokko lamaa miti hunda yaamneen finnu kan fakkiif kakkaafne kan galmeef haa dhiifnu. Taaddasaa fi Baaroo Bariisoof Gammadaa Elemoo fi Mul'is Bariisoo fi Dadaa kan yaadannoon isaanii nutti dhiise madaa. Magarsaa fi Baalchaa Caccabsaa fi Hoggaarii Murannee fi Murree Murataa fi Marii Nuguraa mul'atan galgalaa fi barii. Lalisee fi Jookii Jamiilaa fi Saartuu Aashaa fi Guulanii Baddanneef Daraartuu. Murattee kan hin kubne kan akka hawwitu dhiiraa dharaan qabu kan biyyaaf of laatu. Dhiiraa dharaan qabu kan biyyaaf of laatu. Oromoon gadaa qabaa kan ittiin bulanii dimokiraasii dhugaa kan isaan qabanii mirga uumaa hundaa kanaan eeggatanii gaddaa fi gammachuus waliin dabarsanii. Gaddaa fi gammachuu waliin dabarsanii yoo akka tasaallee walitti bu'anii miidhama tokkollee walirraa hin ga'anii guumaa wal baatan gadaaf dhiyeessanii lubbuu takka baanaan lammatan dabalan. Lubbuu takka baanaan lammatan dabalan. Finfinneen handhuuruma teenya lafeen ijaaramtee lafee abbaa keenya meeqaa itti dhume eegaa lammiin teenya qorachuudha qaban kanneen diina keenya. Finfinnee tuttuquun dhabamuudha bari Addis Ababaa jechuun godaannisaa bari. Godaannisa gabrummaa kan nuun guurani bara 150 kan nuun gabroomsani. Kana waan dhageenyu namuu haa beekani. Kana waan dhageenyu namuu haa beekani. Gadaam Shamshadii maqaan koo kanuma ilma abbaa gadaatii galmi koos kanuma waan na dhageeffatanii guddaa galatooma. Gullallee Shamshadii maqaan koo kanuma ilma abbaa gadaatii galmi koos kanuma waan na